warri debu oromo da rakko oromo da oromo da da satitti debu jira karara nagatin naga wajinjira chukaba jettanin wajinin gargar sanu warayirtan baye singala te facchum barbadan inni biramali amalle wannan wafu jira wannan wafu mali ada ke nya safu ke nya ti debi ukamna rugumatte amma kacirra kae akamna murti dile ditti lalu nurangiru nuina marar sine na walitti finne walitti debi minne ummata ke nya tokke wal tokumma sani akacimu tau barban nawante sabab sablam min wajinjiru mo akka ada sani ditti araramani naga anakka wajinjira tani kanguru kamnu sangara fundura sirre fanne wal mari'anne tokkomne wal jalanne funduratti demne tokko fa bawu qamna bara dufutti yechum barbada kana rabbin wa amilke sunjira namni amma wan gudda ke sa dabarre asgenye be ku kankabu umman romo be ku kankabu wa baye da malifi labsin kuni ho bawu akasmatti zimjere kambaye miti yechura bua bayitu jira aske sawante fi umman romo labsi kan ho bafatu Sabni Ibrahimo akkawani wan adda gorani titti warre lalu zwanjiruf ingalle ibn fakkata ummata nugalu didetiko malifi akasta kanjeru kan ratti wal murmatu riwante evi amma namnu duhu baccu kaba nama jalala nuttirufe ke summesu sera fi labsirattun domne ojjechu ararsu walitti fidura nu barbaachisa wanna nungalle mo mana murti diletis mana murti adatis walim mariyacha sirresa gabbisa otirem netae daran kana chala ummata biya kanadi siti ummanti ummanni faranjille nurrai wana kana akkagalte titti furate titti nojjeta yechum barbada ya hojjennu walalallu walina jirannu wala jalannu wanni amma gara fundura titti nogoru kamnu mali ummanno romo beku qaba gabrumma amata dibbato ko shantaba gabrumma keisa turre keisa bani manni murti adanu dabbate jira amalle hufe ganno no kandem nintane rakko gurguddo to jira nur nurra jira wante kana beegne gara fundura tib sirre fanne oji kenya hojenne biya kenya fundura tibasu oromo fundura tibasu barbaachi sana wonni to goto ko mal jira warri amma afan oromo imbegne warri afa sababirata e oromo ilamlim warri yecha jiru jira oromo nuganu base jira yecha jiru kana abanneet gara funduraati tereem nama hundua gammachiimne aadaa keenya kana babal'ifne umman hundu akkatti fayyadamu sabaab sablammiin hundu akkatti fayyadamu godhuudhaaf jabaannee hojjechuu qabna harka wal jibbuu dhiifne wal jaalachuu qabna waliin mari'achuu qabna waan nungalle irratti waliin abboomu waliin obbolaa'uu qabna waan ta'eef warri aanarra jirus warri dabarfannaarra jirus tokko taane waan nungalle wal gaafachaa hoo hojjenne ta'e mana murtii keenya wajjin mari'achaa hoo kan deemnu ta'e kana caala bara dhufutti tokko hin baanan jira waa inni nu waa milkeessu nama milkii nu waa taasisu huraa bulaa badaadhaa hin jedha ulfaadha. Nuun teenye harcaati jira jechaa turre. Amma immoo san bira dabarree hundinuu ijaarrate sadarkaa eebbisiisuu gubbaarra ga'ee jira tokko tokko tufaafamanii jechaan. Gara barreessatiin qacarriin xumuratee hundaa'ee maannu dhumatee jira. Garuu ijoolleen tun akkuma yeroo hunda dubbannu iddoo gara iddoo biyya biraatirraa qaxaramanii as dhufan waan taaneef kiraa manaatu jira geejjiba jira hatattamaan mindaan isaanii kaffalamuu qabu kan jennu immoo amma kana iyyaa jirra isinillee kana dhageessanii akka irra nu oolchitan abdii guddaan qaba asumaan bulchoonni aanaa hadaraan isinitti dhaammadha isin bira waan jiruuf dhimmi kun hatattamaan waan kana uummanni isin komataa jira manni murtii aadaa akka hundaa'e quba qabna yeroo buusaa gonofaa yeroo hidhataa horma qabanii nurraa fuudhan kan keessa kana maa qabbanaanii jechaa jiranii asumaan isin duuba hamachuu osoo hin taane iftoominaan isinitti muwayyaa kana beekaa taani manni murtii aadaa kun akkuma calqabameen manguddoota irra deemnee akka abbaa gadaatitti gaafanna manni murtii olaanoo manni murtii idilee nun jaalatu poolisiin nun jaalatu qaamni nageenyaa nun jaalatu abbaan alangaa nun jaalatu akkasumas abukaatoon nun jaalatu jedhan. Amma dhugaa dubbachuudhaaf na fuuldura jiran osoo hin taane kabajamoo mana murtii pirezidaantiin keenya san cabsanii har'a akka obbolummaatitti pirezidaantonni isaanii kan aanaa aanarra jiran deeggarsa guddaa nu godhanii kan yeroo biraa achitti leenjii nuun ala kutaa isaanitti nu yaamanii leenjii guddaa nu kennaa jiranii
isaanis yeroo dabre yuunivarsiitii astuu waliin walii galanii leenjii gahaa nuu kennanii akkanaa galateeffattan asumaan dhaamsa dabarsa. Naamusaan wal qabatee dhugaadha. Namni hundi wal qixaa miti. Keessumaawuu manguddoonni keenya hanneen hadaraa isinitti dhaammadhu gonkuma namni isin sossobee takka lama jettanii garuma mana murtii aadaa akka hin deemne isin gorfadha. Isinuu hin gootaniif miti. Hamiin akkasii waan hin jira waan jedhaniif kanuma galatooma ulfaadha. Bara dhufutti tokkoffaa baanee Waaqayyo umrii nu dheeressee achiin nu ga'ee ummata keenya gammachiifnee amma 1990 irra ga'ee jechamaa jira. 100 duuchinee badhaasa guddaa akka argannu wal qabannee haa hojjennu. Horaa bulaa deebana. Yeroo ammaa caffeen godhe irraa kan argame akkanumaan lafaa ka'ee argamee miti. Kadhiinni guddaan irratti dhangala'ee ummata Oromootiif qabsoo argame jennee fudhanna kana. Qabsoo silaa barbaadamu keessaa ummanni Oromoo waan barbaadu keessaa tokko argate jennee ka'itti gammannu. Kanaaf rabbiin galanne haa ga'u jedha. Warra kana ammootiyyuu murtii kana akkanatti murteessee labsii kana baasee gannuu dabartees galanni isaan haa ga'u jedha. Lammata ammoo warra asii magaalaa kana wajjin nu wajjin hojjetaa jiru, nu wajjin dhama'aa jiru mana murtii idileedha. Aanarraa haga ol aanatitti biiroo turizimii akkasumas biiroo abbaa alangaa sadiin kana baay'isee ni galateeffadha. Maaliif wanni hojjennu jaarsonni kun mana murtii kana qofaa miti. Mana murtii kanallee baanee namni tokko tokko badheetti walitti araarsuun ni jira. Rakkoo yoo sannu kun namu irratti dhayidhee ka gaafannu, dhayidhee ka itti mari'annu, dhayidhee waan kana nu dhaabaa jennu nama hidhame ammootuyyuu mee dubbii kana hin laalla asirratti nu dhaabaa jennuun mana murtii idileeti fi mana murtii abbaa alangaati. Kanaaf osoo alatti nuun ari'in, osoo fuula nutti hin guurin, ufitti nu fudhatanii maan rakkattan jedhanii taa'aa jedhanii kabaja nuu kennanii jaarsota kanaaf godhuu isaaniitiif itti gammannaa. Galanni rabbiin haa ga'u, isaanillee haa ga'u. Waan tokkoof jalqaba taa'ale jechuun ibsaa jechuudha. Ibsinee biyya kanaaf ibsine jechuun naannoon Oromiyaa. Naannoon biraa ibsaa kana nurraa fudhatee itti fayyadamuu heedaa. Kanaaf ibsaan jalqabaa isin waan ta'eef yeroo tokko ufiifuu mee uf galateeffadhaa jechuu barbaadeeti. Kuni cimina hojjetamee cimina ammootii magaalaan keenya hojjetee sanirra yoo taru taate ammoo cimina bichaa osoo hin taane rakkinni jirullee ka'utu isarra jira. Maaliif? Wanni tokko billooyni tokko yoo doome qarsaa barbaachisa yookaan muruda barbaachisa. Kanaaf qarree fuulduratti akka deemu, qarree hojii hojjennu kana ammoo kana daran akka hojjennuuf rakkoo jirus kaasuun nurra jira. Rakkoon manni murtii jalqabaa qabu, mana murtii jalqabaa kana keessatti namni yoggaa dhufu marti isaa beekumsa guutuu qaba jedhaniitini wannoo hin jedhanii tokko tokko bakka sanittuu waa loluu barbaada, dhaabbashuu barbaada. Kanaaf warri nagaya guyyaa manni murtii kun dhaabatu torbaanitti guyyaa tokko osoo nu bira dhaabate nama ammoo dideetini maruma jedhe ammoo nuufidaa yoo jenneen osoo nuufide kana achirratti jira osoo hin ta'in yoo kanaan waliin gargaarsisin hojiin deebuu waan hin dandeenyeef. Kanaaf waan akkasii osoo qabattani. Maalifi waan nu achi dabarsinu kana jaarsonni achi teettu sun jaarsa fi jaartii wal loltu malee waan biraa laaluu hin danda'anii waan biraa fixuu hin danda'anii waan jedhu tokko tokkotu jira.
sambira tarreetu waan nama wal ajjeessetu dubbachuu irra jirran waan gugurdaa dubbachuu irra jirra jaarsa waan jaarsi fi jaartii dubbatu osoo hin tahin jaarsota difiloomaasii ta'anii waa'ee wadabaatiif nu keessa deemantu jira ka hojjetantu jira ka waan guddaa deebinitti hin araarsinutu jira kanaaf akkasitti ilaalamuun irra hin jiru jaarsonni kun jaarsa gurguddaadha jechuudha. Kana yoo jedhe akka waliigalaatitti akka kutaa booliitiitti waggaa 18 ni jedhu mana murtiin ol dabarfata. Hir'ina manaa ni qabna. Manni nu keessa teenneetti ni nama hojjetaa jiru yookaan dhugaa ta'u taate simintoon isaatu awwaarri ka jaarsota kana ijaa fi gurra isaanii balleessu waan ta'eef manni murtii aanaa kennaa dhufanii guyyaa tokko nu bira taa'anii arganii jiranii. Wanni akkasii yoo sirraa'ee gaariidha. Galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Asuma irratti dhaaba yeroo wajjinu. Ciminni keenya kan dhufe, milkaa'inni keenya kan dhufe, dugda duubee keenya laallee hooggansi keenya gargaarsa nu godhurraan kan ka'e ta'uusaa ani hubannoo guddaan qaba. Maaliif otoo dugdi duubaan dadhabaa taanee nama nu gargaaruu qabaanne ta'eeti nuti sodaattuu taana kan maa jalqabamu muuxannoo hin qabnu waanta hojjannu sun nu sodaachisa waan ta'eef itti cimnee hojjannee akka Oromiyaattis kanaan duras magaalaa Walaayittaatti magaala keenya tokko kan ittiin waamame endoom waa'ee mana murtee aadaa kanaan ta'uusaati kan beeknu kanaaf hanga itti aanuttis akkuma qabdanitti. Nu jajjabeessuun isin biraa eegama jechaadha. Nu biraas akka nafne abdiin qaba waan ta'eef. Fakkeenya kaasuu hin danda'a. Mana murtee aanaa hangaa turraa dhufe kanaan dura. Obbo Mohaammed Guyyee hojjaarra otoo jirruu dhufanii jechaadha. Nuyi nama shaniif kopheen illee otoo nafne bajeta dhuunfaa isaaniiti maallaqa kiisii isaaniiti baasaniiti. Maallaqa keessa isaaniitii baasaniitu uffata ittiin hojjannu kan guutumaaf guutuutti gaabii horooroon bakka nafnetti hundanuu bitan jechaadha. Kuni akka jirutti ta'e hooggansi aanaa keenyaa sadarkaan jiran kaabineen keenya waan jiru nu hojjataa jiru nu gargaaraa jiru. Inni biraa kan inni irra hin darbine manni murtee idilee pirezidaantiin keenya amma jiran yeroo dhiyootti jechaadha. Hojjaa keenya ciccimsuudhaaf bajeta isaaniirraa waraqata ittiin hojjan aanolee sadanii funuu qoodanii jiru jechaadha. Kuni maal fida jechaadha nuuf hojjaa keenyaaf milkaa'ina gara fuulduraattis kanaan jiru akkuma jirutti ta'ee milkaa'ina keenyaaf nu gargaara jechaadha. Kanarraan kan ka'e manni murtee aadaa kanaan dura muuxannoo tokko malee labsiidhuma sana qabannee. Akkuma kanaan dura abbootiin keenya sirna gadaatiin bulutti sirnuma sana irraa kaanee jechaadha. Uummata keenya araarsinee waan na gurguddaa hojjannee akkuma biyyaattu beekamtiin kennamee jira jechaadha. Kanaafu ammas gara fuulduraatti isin hin qaanessinu isin gammachiisna kan jedhu naaf abdii qaban. Kanumaan durayyuu akkuma jalqabaatti muuxannoo bakka hin qabnetti waa tokko bakka hin qabnetti gallee. Waan gaarii akka milkeessinetti amma immoo muuxannoos qabna leenjii adda addaas fudhanneerra isinis nu duukaa jirtu waan hunduu nu guutamee jira kanafis nu guutama kan jedhurraan itti deebinee jechaadha. Yeroo itti aanuun haala walirraan cinnetti waan na gaarii milkeessine akka biyyaattis akka Oromiyaatti qofa otoo hin taane akkuma biyyaattu waan nurraa barbaadamu eegne yoo hojjannaa Waaqayyoos nu gargaara kanaaf jabaannee hojjanna kan jedhuun qabaa garuma fuulduraattis. Injifannoo walirraa hin cinne tokkoffaa walirraa hin cinne kan galmeessinu ta'uusaa waadaan galaa akka kootti galatoomaan jedhan. Anis akka hojiraawwachiisaa tokkoo fi hooggansa tokkootti magaalaan Adaamaa keessatti iyyuu sadarkaa amma ibsame kana bahuu isheetii fi gammachuu guddaatu natti dhagahama. Kanaaf keessatti iyyuu duudhaa safuu Oromoo deebisuu keessatti manni murtii aadaa gahee guddaa qaba. Kanaaf bulchiinsi magaalaa Adaamaattis hojiilee gurguddoo hojjechaa turee jira jechuudha. Kanaaf kun immoo iyyuu erga sirna ta'ee labsiidhaan mirkanaa'ee booda duudhaaf aadaa Oromoo magaalaa Adaamaa keessatti akka kutaa magaalaa Abbaa Gadaattis
duudhaaf safuun Oromoo akka lafa qabatuuf hojii babal'aan hojjetamaa turee jira. Kana wajjin wal qabatee milkaa'inni kun immoo iyyuu kan argamuu danda'e qindoomina jechuudha. Caasaa sadarkaa sadarkaadhaan jiru waan qindoomeef lammaffaa duudhaan aadaan kun lafa qabachuu qaba jedhee hoggansii fi abbootiin gadaa akkasuma hawaasa keenya dabalatee waan itti amanameefidha waan ta'eef bu'aa gurguddaan galmaa'ee jira jechuun ni danda'ama jechuudha. Qabeenyi miliyoonotaan lakkaa'u kan deddeebiidhaa fi qaama adda addaatiif kamalamuu qabu sun karaa bilisaatiin tajaajilli akka kennamu godhamee jira waan ta'eef kanaaf nus gammachuu guddaatti qabna. Abbootiin mana murtii keenya sadarkaadhaan jiranis hojiin isaan hojjetan dhugaa dubbachuudhaaf hojii fakkeenyummaa guddaa qabudha. Namni kanaan dura yeroo dheeraadhaaf wal dhabee ture karaa aadaa Oromootiin akka araaramu. Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammiin illee itti fayyadamaa jira jechuudha. Iftoomina waan qabuuf dhugaa waan barbaaduuf jechuudha. Aadaan manni murtii aadaa dhugaa barbaada. Iftoominna barbaada. Karaa biraatiin dhugaa san immoo abbaa dhugaatiif galchuu keessatti gahee guddaatu taphatame waan ta'eef nus akka kutaa magaalaa keenyatti keessatti iyyuu sadarkaa aanaalee afranitti mana gaaddisa sadarkaa isaa eeggate hirmaannaa uummataatiin ijaaruu dandeenyee jirra waan ta'eef kuni jalqabbiidha jechuudha. Kanaaf waan amma jalqabne kan sadarkaa hundatti akka babal'atuu fi deeggarsii fi hordoffiin gama kanaan akka hoggansaatti godhamuu qabus cimee kan itti fufu ta'a akka kutaa magaalaa keenyatti rakkoolee gama saniin darbanii mul'atanis abbootii mana murtii wajjin taanee sirriitti hojjechaati kan jirru waan ta'eef dhimmoota amma mana keessas ka'aa ture san cimsinee aadaaf duudhaan uummanni keenya irraa fayyadamuu qabu hunda akka irraa fayyadamuu danda'uuf gahee keenya hin baana waan jedhu sanan kaasuu barbaada. Gammachuu guddaatu nutti dhagahame akkuma isaan mana keessaa kaasan yeroo itti aan akka waliigalaatitti magaalaa Adaamaa tokkoffaa akka baatu nus gahee nurraa eegamu hunda hin baanaa waan jedhu sanan kaasuu barbaada. Galatuma. Namoonni tajaajila kana kennuu danda'an jaarroleen abbootiin murtii filatamanii jiru. Namoonni 125 filatamanii hojiitti galanii jiru. Dabalataanis ammoo leenjiin aadaa naannoo kanaatiin ta'uu danda'u yuunivarsiitii Astuutiin kennamaatiin turee jira. Leenjiiwwan garaagaraas kutaalee magaalaa keessatti aanaadhaan kennamaatiin turanii jiru. Bu'uuruma kanaan hojiin gaggaariin akka manneen murtii aadaa magaalaa Adaamaatitti hojjetamaatiin turanii jiru. Tarii lakkoofsa yoo asirratti argatan lakkoofsi dhimmoonni mana murtii aadaatitti dhiyaatan sadarkaa lachittuu xiqqaadha. Haa ta'uutii garuu murtiileen kennamaatiin turan murtiilee mallaqaanis akka mirga namaatittis bakka bu'uu hin dandeenye wantoonni gugurdaan murtiileen gugurdaan isiniin kan kennaman ta'uusaa beekamaadha. Murtiileen fakkeenyummaa ta'uu danda'an akka hawaasaatitti illee hawaasa keessatti tasgabbii gaarii uumuu danda'an kan maatii waggaa 20 adda ba'eetiin ture dhimmoota akkasiitiin fala kennuun kan birootis ammoo dhimmoonni hedduun isin biratti kan laallamaatiin turan mallaqaanis yoo wal qabate dhimmoonni hedduun isaa fakkeenyummaa kan qaban nus karaa mana murtii waliigalaatitti dabarsinee murtiilee sanniin barruulee mana murtii waliigalaa irratti maxxanfamuuf kan deemaatiin jiran hedduutu jira. Kana keessattu hojiin hedduun bareedaan ta'e yeroo gabaabaa kana keessatti bara kana keessatti hojjetameetiin jira. Kunis ammoo isinis tajaajila bilisaa kennaa kafaltii tokko malee yeroo keessan aarsaa gootanii hojjetaatiin turtanii jirtu. Qaamni biraas qaamni bulchiinsaas sadarkaa aanaattis sadarkaa kutaa magaalaattis waajjirri aadaa fi tuurizimii manni murtii isin cinaa jirus deeggarsa garaagaraa isin godhaatiin ture. Hojiiwwan babbareedaan bara kana keessa hojjetamanii wanni dura jirus dabalatee akka manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaatitti akkuma sila obbo Alamuun duratti ibsaatiin turan manni murtii magaalaa manneen murtii aadaa magaalaa Adaamaa beekamtii argatanii jiru. Beekamtiin kunis hojiiwwan hojjetaatiin turre keessattuu barreessaa qacaruu, gaaddisa ijaaruu, leenjii kennuu, irra deemiidhaan hundeessuu fi dhimmoota biraa irratti murtiileen fakkeenyummaa qabataniin walqabate gamagama guyyaa dhingaddaa sadarkaa naannootti Finfinnee irratti geggeeffameen manneen murtii aadaa yeroo gabaabaa keessatti hundaa'anii fakkeenyummaa akka biyyaatittis ta'anii sadarkaa lammaffatti badhaafamuun kun waan laayyoo miti irra deebiidhaan ammas baga gammaddan isiniin jechuun barbaada.
kun akkuma jirutti ta'ee ammas hojiiwwan hedduu kan hojjetamuu qaban wantoonni muraasa kan hin hojjetaman jiru. Isaan keessaa har'aa kan barbaanne keessattuu bulchitoota kutaa aanaalee fi kutaa magaalaa akkasumas qaamni garaagaraa asitti argame dhimma ammaasii kaa'amu dhumarrattis kabajamoon kaaniin walqabate yeroo gabaabaa keessatti keessaa bahuu akka dandeenyudha. Dhimmoonni kunis tokkoffaa galii sassaabuutiin walqabateeti. Galii sassaabuutiin walqabatee nagaheen maxxanfamee sadarkaa kutaa magaalatti aanatti qabooyyaadhaan mirkaneessitanii yoo xiqqaate qarshiin 200 jiraatarraa akka sassaabamu kunis bu'uura labsii taa'eetiin jiruun galii maddisiisuutiin walqabatee hojitti akka seenamu taasifamee jira. Inni kun garuu karoora qabannee fi raawwiin ammatti jiru baay'ee walirraa fagaataadha. Qabxii nuu kenname keessaa madaallii nuu kennamee ittiin dorgomnee lammaffaa itti baane keessaa galii sassaabuutiin duubatti hafnee jirra. 40,000,000,050,000 Harargeenfaati qaamonni biraa godinaaleen biraa kan sassaaban. Isa kanaafi malee silaa nutis tokkoffaa bahuu hin dandeenya jechuudha. Raawwii fi karoorri kenna baay'ee garaagarummaa qaba. Ammatti kan sassaabamee jiru asuma irratti argitanii akka jirtan 1,000,000 naannoo qarshii 1,500,000 kan sassaaban. Kun ta'uu hin qabu ture. Haa ta'uuti garuu guyyaarraa akka koree qindeessituutitti illee irra mari'atamee kallattiinis itti kaa'amee kantiibaanis bifa kanaan hojii raawwachiiftuun kutaa magaalaatii fi aanarra jiran namuu waan karoorfame kana keessa karoora karoorfameetiin jiru kana ji'a tokkoo gaditti keessaa akka bayan jedhameeti kallattiin kan kaa'ame. Isa kana fudhattanii hojii raawwachiiftoonni aanas kutaa magaalaas inni kun haala addaatiin kan laallamu ta'uu isaa. Inni lammaffaa gaaddisaan walqabateeti. Warreen gaaddisa ijaarrataniitiin xumuranne kutaa magaalaa aanas waldabarfannis sadarkaa calqabas danda'amee warri calqabdan guyyaa 15 keessatti xumursiisuu akka dandeettan. Warri xumuruu hin dandeenye ji'a tokko keessatti xumuruu akka dandeettan. Salphaadha, xumuruu hin danda'amu. Muummee ministeera keenya yeroo ammaa piroojektiiwwan sadarkaa Finfinneetti ijaaramaatiin jiran ji'a tokko ji'a lamaa keessatti kan xumuraa kan jiran. Piroojektiiwwan gugurdaa jechuudha. Mana murtii aadaa ijaaruudhaaf dizaayinii ammuma kutaa magaalaa keessatti calqabameetiin jiru kanaan qorqoorroo walitti fuudhu, bulokkeettii walitti fuudhu bakkeen jira. Lafti rakkoon hin jiru fi wantoota isaa barbaachisan walitti fuudhanii innis namoota muraasarraa walitti fuudhame guyyaa muraasaa keessaa bahuun hin danda'amu. Kanaaf gaaddisaan walqabate gaaddisni 14,500 kan ta'u hin ijaarame. Kan ijaaramaatiin ture kan ijaaramee xumurame argitanii jirtu 14 inni kunis nu hafa. Kanaaf gaaddisa irratti illee lammaffaa irratti xiyyeeffannoo addaa godhame ji'a tokko keessatti keessaa bahamu akka danda'amudha. Kan biraa barreessaan awwal qabatee barreessaan qacarree xumurree jira. Kafaltii isaa ji'a kanarraa jalqabee waajjirri aadaa fi turizimii fi pirezidaantiin waanuma hagammaa sassaabameerraa mindaa akka kafalamu murtaa'ee jira waan ta'eef isa kanas barreessaadhaaf akka kafalamu akka qabattanii. Inni biraa hubannoo uumuutiin wal qabatee hojii raawwachiiftoonni kutaa magaalaa fi aanarra jirtan hubannoon itti fayyadamni isaa mana murtii aadaa kanarratti magaalaa kanatti baay'ee laafaadha. Sabaaf sablammiin akkuma jirutti ta'ee waa'een keewwata 8 akkuma jirutti ta'ee waa'een fedhii akkuma jirutti ta'ee hubannoo uumuu irratti garuu hin hojjetamne waan ta'eef hojii raawwachiiftoonni kutaa magaalaa isa kana qabatanii dhimmoonni hedduu hawaasa keessatti tasgabbii uumuu danda'an rakkoo hawaasaa ta'uu danda'an fala kan argatan jiru. Dhimma lafaa fudhannu, dhimma mallaqaa fudhannu, dhimma maatii haa ta'u. Kanaaf isa kanarratti illee hubannoon uumamee dhimmoonni mana murtii aadaatti dhiyaatan dabaluu qabaniidha. Fedhiin naannoo kana jiruttis dabaluu qaba waan ta'eef isa kanarratti illee sirriitti irratti hojjetamuu qaba yaada jedhu kaasuu barbaada. Akka waliigalaatitti wanti agaammaa hojjetame waan fakkeenyummaa gaarii qabuudha akka magaalaa keenyatti. Inni kun ammoo cimee itti fufuu qaba. Wantoota amma kaayame kana kallattiiwwan amma kaayame kana ji'a kan tokko keessatti cheeklistii keessatti qabameetiin hin hordofama. Wodorra itti aantu kantiibaan sirriitti kaasuu danda'anii. Kanaaf raawwii kana namuu galmeessuu qabaadha. Dhimmi kun ammoo dhimma akkas cheeklistiidhaanis maaliitiinis wal hordofanii miti. Isinii gala jenneeti kan yaadu.
namni asitti tajaajila bilisaatiin hojjetaa jira jaarroleen nuti ammoo isaaniif achitti gaaddisa mijeessuu dhabuun waan biraas ta'uu danda'a. Warri kutaa magaalaa aanas isaan akkamitti ijaarratanii kun akkamii keessaa bahuu dhabe, maaltu jira, wanni naannoo san jiru maalis kan jedhu sirriitti hin qoranna yaada jedhuun nama kantiibaa wajjin kan yaadni kun irratti walii galame keessaas bahuu danda'ama waan ta'eef jechuudha. Manneen murtii aadaa kana booda ijaaraman dizaayiniin isaa wal fakkaataa ta'ee bal'inni isaallee dhidhiphaa ta'uu hin qabu. Dizaayinii isaa karaa pirezidaantootaan isin dhaqqabsiifna. Waan bareedaa waan ta'e, waan magaalaa Adaamaa ta'uu danda'u kan ijaaramuu qabu malee callifameellee guyyaa duraa sirriidha. Gaafa labsiin kun gadi bu'u gaaddisuma wayii argatanii achumatti keessa seenanii haa tajaajilanii biiroo wayiitti jedhamaatiin ture. Har'a garuu sanirra darbinee jira. Kanaaf gaaddisa ammayyaa waan uummata Oromoo bakka bu'uu danda'u, waan kutaa magaalaa san bakka bu'uu danda'u, hoggansa achii bakka bu'uu danda'u, waan isa fakkaatuu danda'u ijaaruu qabu. Wanni abbaa fakkaata jedhama miira. Hojiin achi jirullee isuma fakkaatuu qabu. Kanaaf asumaan wanti isinitti dhaaman jaarroleellee jajjabeessuu qabdanii isinis ammoo waan isinirraa agamu, waan isinirraa eegamu akka hoggansa tokkotti waan isin fakkaatu hojjechuu qabdan. Kanaa olu hojjetaa jirtan waan ta'eef jechuudha. Kanaaf waanuma gabaabaa yoo walitti hin dhaga'aadha, walitti baay'isuun gaarii miti waan ta'eef irra deebiidhaan baga gammaddanii galatoomaa jechuun barbaade. Bu'aan uummata Oromoo qofaa fi miti akka biyyaati waan ta'eef, akka biyyaatiitti tajaajiluuf, akka biyyaatiitti fayyadamuudhaaf, ittiin beeksisuudhaaf addunyaan sirna gadaa beektee ittiin fayyadamaa jirti. Uummanni Oromoo fi biyyi keenya ammoo sirnaaf seeraan kan tumame mana murtii aadaa kana humnoota oloo ijoo jedhamee caffeedhaan labsame keessaa tokko mana murtii aadaati. Seera godhatee, sirna godhatee, dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoon. Dhugaan ilma namaa hayyoonni keenya beektoonni abbootiin gadaa deebisaa turaniin waggoottan dheeraadhaaf osoon badiin as ga'ee jira. Abbaa carraa, abbaa seenaa, abbaa dhugaa deebistan taatanii har'a ammoo raawwiin akka naannoo Oromiyaatittis akka magaalaa keenyatti yeroo gabaabaa keessatti labsiin kun hojitti hiikamee bu'aa gurguddaan ittiin galmaa'ee ilmi namaa dhugaan isaa ba'ee haqa jiruu fi waliin nyaatee waliin dhugee araaramee akka deemu sirni gadaa kenna manneen murtii aadaa kenna labsuun isaa waan guddaadha. Irra deebiidhaan tumsa qaamoleen mana murtii aadaa kun akka lafa qabatu keessattuu magaalaa Adaamaa keessatti xiyyeeffannoo guddaatti kenname. Qaamni raawwachiisaa fi qaamni seera hiiku akkatti xiyyeeffatu jedhamee caffeen labsee kanarratti hundi keessan gahee olaanaa qabdu. Keessattuu manni murtii olaanaa waajjirri aadaaf turizimii akkasumas bulchiinsi magaalaa kutaaleen magaalaa fi aanaaleen as keessatti argamtan bu'aan kun bu'aa magaalaa keenyaa kanaa olittis nurraa eegamu. Kanaaf irra deebiidhaanis ammas baga gammannee baga milkoofnee kanaa olittis ammoo yeroo gabaabaa keessatti hojjetame kun dhufee jira. Bakka ammoo kana ol hojjannutti fuuldura itti ceenaa waan jedhu kaasuu fi egaa raawwii kurmaana sadaffaati. Manni murtii aadaa keenya erga hundaa'e hojiiwwan gurguddaa hojjatee ittiin milkaa'ee naannoo Oromiyaa keessaa lammaffaa bahuudhaani. Abbootiin keenya hayyoonni beektoonni hojiin isin hojjettan akka lafa hin buune beektanii dhalootaaf kan darbu ta'uusaa hubattanii sirna gadaa cabeessan akka ittiin deebifamaa jiru uf beeksisuudhaaf addunyaadhaaf seeraaf sirna godhatee manneen murtii aadaa keenya idilee utubuudhaan idilee cinaa dhaabbachuudhaan hojiin gurguddaa hojjetamaa jira. Kanaaf beektoonni keenya hayyoonni duratti mana keessaa waan baay'ee kaasaa turtanii jirtanii kabajamoo pirezidaantiinis wantoota xiyyeeffannootti kennamu akka bulchiinsa magaalatti wantoonni kaafamaa ture jira. Haa ta'utii yeroo gabaabaa keessatti manni murtii jalqabaa aadaa akkasumas wal dabarfannaan kutaawwan magaalaa keessatti gaaddisni hojjetamaa turee jira. Ammas dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan akka bulchiinsa magaalaatti caasaan as jirus yoo xiyyeeffanne kanaa ol jijjiirama fiduu dandeenya, bu'aa fiduu dandeenya. Tokkoffaa fayyadamummaa hawaasa keenyaa sabaaf sablammiiti. Naannoo Oromiyaa qofaa miti kan tajaajilu manni murtii aadaa akka biyyaatiitti fakkeenya ta'e akka bahudha. Oromiyaa qofaa miti sabaaf sablammiin kuuwwanis irraa muuxannoo fudhatanii duudhaa fi isaan biratti ammoo waan beekamuun fayyadamanii uummanni dhugaa akka argatu hojjechuudhaa fi manni murtii idilee gahee keessan baatanii kanarratti ammoo xiyyeeffannoo itti kennitanii cinaa dhaabbattanii jajjabeessuudhaan hojiin kun akka milkaa'u gochuu keessatti gahee olaanaa taphataa turtanii jirtanii akka naannoottis akka biyyaatittis manni murtii aadaa akkuma duratti mana keessaa kaafamaa ture
waldorgomii biyyoolessaa irrattis muuxannoo gaarii waan fakkeenya gaarii ta'eeti magaalaan Adaamaa ittiin beekame. Kanaaf ammas jabaatanii hojjetan kanaa olis ba'uu ni danda'ama. Akkuma mana keessaa ka'aa turee fi asirraallee ibsamaa ture keessattuu barreessitoota abbootii gadaa Dallachaa fi achitti duratti kaafamaa ture sun xiyyeeffannoo itti kenname nagaheen gara faayinaansiidhaan maxxanee gadi bu'ee jira. Kanammoo hoggansi magaalaas kutaa magaalaa si'aanaa irratti jiru yoo xiyyeeffatame uummataaf gadi buuse uummanni kana hirmaachuudhaafis haa ta'u buusii kanaaf buusutti gara duubatti hin jedhu waan ta'eef hirmaannaa kenna barbaachisa. Hundi asirratti ga'ee isaa akka ba'u uummanni akka hirmaatu barreessitootaaf ammoo seeraan waan ta'e akka raawwatamu keessattuu abbootiin keenna bilisaan umrii dheeraa seenaa jiru kana as keessanii jiranii ammas bilisaan hojjetaa garuu ogeessaan deeggaramuun barbaachisaadha. Magaalaa Adaamaa aanaalee ilaalamaa ture keessatti waan fakkeenya ta'uutis ilaalamaa tureera. Waan moodela ta'uutis ilaalamaa tureera. Kabajamoo pirezidaantiin bakka hanqinna qabnutti qabxiin kenna gadi bu'ee jedhani haa ta'uti ammoo bakkoota hanqinna jiran kanarratti yoo xiyyeeffanne kanaa olittis raawwachuun akka danda'amu hubannee keessattuu dhimmi galii wajjin walqabate kun xiyyeeffannoo barbaadaa waan jiru yoo irratti xiyyeeffannee hojjan waan guddaadhaa. Sanada keessaallee sochii maalirra akka jiru laaluun barbaachisaadha. Kanaaf manni murtii aadaa mana murtii idilee cinaa dhaabbachuudhaan bakka rakkoo ta'e irratti mana murtii idileellee deeggara akka jiran beekamuu qaba. Maaliif mana murtii aadaa kun waan baay'ee hiikeera. Magaalaa kanattis akka fakkeenyaatti durattis kaafamaa turee jira. Kanaaf jajjabeeffamee yoo hojjetame baratti aanu takkuma isin asii kaaftan mana keessaallee ka'e tokkoffaa mitiif fayyadamummaan uummataa faayidaa kanarraa arganne jedhee hanga ibsa kennutti gaha jechuudha. Naannoo Oromiyaa miti akka biyyaatitti waan ittiin fayyadamnu waan ta'eef kan yoo bifa saniin ittiin deemne gaariidha. Durattis wantoonni nuti qaban mana keessaa keewwatni 8 fedhii waliiniitiin waan jedhuuf bakka adda addaa irratti abukaatoo jiru seenuudhaan wanti isin kaaftan sirriidha. Kanammoo akkaataa labsii irratti taa'ee labsiin 240,213 ba'e egaa wanti labsiidhaan taa'ee labsii waan deebi'ee sirraa garuu dhimma san irratti ammoo wal deeggaruun wal hubachuun waan hojjechuu danda'u irratti akka xiyyeeffatamu yoo ta'e gaariidha. Kanaaf kabajamoonis kana tuqanii kan darban bakka Dallacha irratti akkasumas ammoo abbootiin gadaa keenya irratti rakkataa jiranii wantoota ammoo deeggarsa barbaachisu bulchiinsi magaalaas xiyyeeffannoo itti kennee hojjetaa jira. Kana waliin taanee hojjenne kana olis milkeessuun hin danda'ama. Irra deemuudhaan nutis akka mana maree bulchiinsa magaalaa Adaamaatti dhimma mana murtii aadaa wajjinis walqabate haa ta'u mana murtii idilee wajjinis walqabatee jiru xiyyeeffannoo itti kenname akka milkaa'u kan goonu waan ta'eef kanaa olittis hojjennee akka milkoofnu isinis bu'aa bayiin xaariin keessan lafatti akka hin baan argitanii jirtan yeroo itti aanuuf milkaa'uudhaaf ammoo ammuma irraa jalqabnee waan hanqinna jedhamee nu kaafame kanarratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna. Hunda keessaniinu baga gammannee irra deebiidhaan baga milkoofnee baratti aanuuf xiiqiidhaan xiyyeeffannee yoo hojjenne ammoo kanaa ol milkeessuu dandeenya kan jedhu akka bakka waammataattis dabarsuu barbaanna. Fayyaataa ulfaadhaa. Faayidaa fi fayyadamummaa uummata keenyaa dhimmoota murteessuu danda'an mirkaneessuu danda'an jedhame caffeedhaan labsamanii gadi bu'an keessaa dhimmi mana murtii isa tokko jechuudha. Kanaaf immoo sadarkaa magaala keenyaattis mana murtii aadaatiin mana murtii idilee cinaatti bu'aawwan gurguddaan galmaahaa turan kun qindoominaan xiyyeeffannoodhaan hujiin kun uummata keenyaan barbaachisa. Haqa uummata keenyaa deebisuu danda'a jedhamee xiyyeeffannoodhaan waan hojjetamaa tureef bu'aan kun galmaaheeti kan jiru jechuudha. Kanaaf ammas keessumaa raawwii kurmaana 3ffaatiin bu'aan kun kan dhufe raawwii hanga kurmaana 3ffaatti jiruun. Ammammoo kurmaanni tokko yookaan immoo ji'oottan 2 hafte kana keessatti sadarkaa kan keenya ol kaasuu dhimmoonni danda'an wantoota amma xiyyeeffannoodhaan irratti hojjechuu qabna jettanii isinis mana keessaa kaastan kabajamtoonni isaa maasiitti dabalan irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabna jechuudha. Keessumaa inni jalqabaa gaaddisaan wal qabate gaafa yaa'ii keenya gaggeessinu yaa'ii mana murtii aadaa gaafa gaggeessinu dhimmoota biraatiin qorachaa kan turre kallattiis kaahaa kan turre garuummoo baay'een isaanii deebi'aniiru. Amma kan nu hafu waan muraasa jechuudha. Hujii mana murtii aadaa kana milkeessuudhaaf dhimmoota irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabnu keessaa inni tokko bakki yookaan aanaan kutaa magaalaa gaaddisa hin mijeessinee xumuruu qabna jechuudha. Inni kun hojii raawwachiistonnii fi bulchoonnis akka qabatan kan barbaadu
anga chamsa so domat kesa bahu kana kavnauji kana manni murti adada gaddisa hinkam lokanimmo sadarka disa ol kauqaw tiyefennodan projecto ta gurgudda jamurasa kesatti tumurati kanjiru gaddisni mana murti adada ammo designi sa argitanirtu guya murasa kesatti tumuramu danda tiyefenno kenninef jechod kanaf hanga chamsa so domatti imma gaddisa ojjuwel qabateejur kesa bahu qabnechod ulaga kutale magala ke yitti madallu kesa tokkota ajechod enni kun kutale magalatif anota ke rawi hoji timadallu kesa gaddisa sederka isa egete tumursisu dandamu kanjedu kan hanga amma ojjetamef baye galatoma garmo kan amma boda kan muhafan anota muhafan irratti kutale magala muhafan irratti hanga chamsa so domatti kesa bahu qabnechod inni lammaffaan hujiin xiyyeeffannoo barbaadu hujii galii cimsuuti. Manni murtii aadaadhaa akkuma isinis kaastan kabajamtoonni abbootiin gadaa keenya haadholiin siinqee keenya aadaa fi safuu uummata keenyaa lafa qabsiisuudhaaf bilisaan tajaajilaa jiran. Kafaltii nu gaafachaan jiran aadaa fi safuu uummata Oromoo lafa qabsiisuu keessatti hujiin isin hojjataa jirtan hujii dhalootaa dhalootatti cehuu danda'u. Kanaaf galata guddaa qabdu. Nuti immoo caasaa mootummaadhaa sadarkaadhaan jirru dhimma galii mana murtii aadaadhaa nagahee maxxanfamee gadi bu'een isa kanas hanga caamsaa soddomaatti karoora keenya bara kanaa keessaa bahuu qabna jechuudha. Kanaaf hoo itti karoorfannee xiyyeeffannee hojjan kanaa miti hujii kanaa oliitis keessaa bahaati jirra. Kanaaf xiyyeeffannoodhaan hanga caamsaa soddomaatti dhimmi galii kutaa magaalaadhaan aanaadhaan hanga qabame san raawwii keenya keessaa waan nurraa eeggamu san hanga caamsaa soddomaatti yoo qabanne gaarii ta'a jechuudha. Walumaa gala hujiin hanga ammaa hojjetamaa ture keessumaa dhimmi araara buusuu haqa deebisuu uummanni keenya tasgabbaa'ee hujii oomishaaf oomishtummaa keessatti akka hirmaatu godhuu keessatti gahee olaanaadha kan qabu. Inni kun qisaasama yerootiis akkuma jalqaba irratti kaase qisaasama maallaqaatis hambisuu keessatti hujii guddaadha kan hojjetame. Dabalataan uummanni Oromoodha uummata hammataa ta'u isaa sabaaf sablammii keenya hunda kan ittiin barsiisu kan duudhaa fi safuu uummata magaalaa keessatti lafa qabsiisuu dandeenyu hujii kana hoo cimsinee ammas irratti hojjenne qofa jechuudha. Kanaaf mana murtii aadaatiin hawaasni wal dhabe tasgabbii kan argachuu qabu araara kan argachuu qabu abbootii gadaa keenyaan haadholii siinqee keenyaan ta'uu qabu. Kunimmoo sabaaf sablammii ofitti hammannee irra taanaan guddummaa keenya kan ittiin mirkaneessinu wal danda'uu nagaa barbaaduu uummata keenyaa kan ittiin mirkaneessinu waan ta'eef isa kanarratti xiyyeeffannee yoo hojjenne kan jedhuun qaba. Gama biraatiin hujiin kun isin qofarratti rarra'ee hafuun qabu. Abbootiin gadaatiif haadholiin siinqee akkaataa sirna gadaatiirraa dhaallee as geenyeen hawaasa keenya tajaajilaati jirtu. Akkamitti hawaasni keenya araarri bu'ee kan wal dhabe haqa argatee hujii misoomaa irratti hirmaataa kan jedhu akkaataa aadaa fi safuu uummata keenyaatiin hojjetaa jirtu. Inni kun dhalootaaf darbuu danda'u qabu. Barattoonni xixiqqoon jenereeshiniin lafaa ol dhufu isinirraa waan guddaa barachuu danda'u qabu. Isinirratti rarra'ee hafataanaan hujiin kun manni murtii aadaadhaa caffeen Oromiyaa labsee hujiitti akka hiikkatu taasifame kun isin qofarra kan dhaabbatu ta'uun qabu jechuudha. Kanaaf an waajjirri aadaa fi turizimiitis kabajamtoonni manni murtiitis bulchiinsi magaalaa waliin taane dhimma mana murtii aadaadhaa maal hojjeta manni murtii aadaadhaa kan jedhu hubannoo hawaasaa cimsuu, hubannoo barattootaa cimsuu, hubannoo dhaloota lafaa ol dhufuu cimsuu irratti xiyyeeffannee hojjechuu danda'u qabna jechuudha. Hujiin kun itti fufiinsa akka qabaatuuf bu'aa ittiin arganneerraa, hujii babal'aa ittiin hojjenneerraa, ittiin milkeessineerraa, nageenya magaalaa keenyaa tasgabbeessuu keessatti waan salphaa miti hujiin
gama mana murti aadaatiin hojjetamaa jiru jechuun magaalaa Adaamaa magaalaa hujii misoomaa irratti xiyyeeffattee bu'aawwan gurguddaa milkeessitee badhaafamummaa yookaan immoo milkaa'ina waggoota sadan afran darbaniif sadarkaa tokkoffaatiin xumuraa turte san keessatti maanguddoonni keenya haadholiin siinqee keenya gahee olaanaadha taphachaa kan turan. Inni kun itti fufuu danda'uu qaba. Akkaataa ittiin dubbii laallu, akkaataa ittiin uummanni keenya ittiin wal hubachuu danda'u, hawaasa barsiisuu, daa'imman barsiisuu, barattoota barsiisuu, dhaloota lafaa ol dhufu qabsiisaa deemuu qabna kanuma jedhu kaasuu barbaadeeti. Walumaa galatti hujiin hanga ammaa hojjetamaa ture qindoominni keessumaa caasaan qaamolee mootummaa sadan akkuma jenne abbootiin gadaa haadholiin siinqee hujii kanaaf xiyyeeffannoo kennanii yeroo ofiitiis aarsaa godhanii hojjetaati kan turanii kanaaf galata guddaa qabdu. Ammas yeroo nu hafe keessatti yeroo muraasa kan nu hafu raawwii keenya hanga ammaatiin sadarkaa lammaffaadhaan xumurre kana xumura waggaa irratti immoo Adaamaan sadarkaa ishee xumura karoorfatte galmi isheen qabatte sadarkaa tokkoffaadhaan xumuruudha. Fayyadamummaa hawaasa keenyaa gama hundaan mirkaneessaa galmoota magaalaan qabatte afran milkeessaa xumura irratti magaalaan Adaamaa magaalota hunda keessaa akka naannoottis akka biyyaattis hujii ishiitiin raawwii ishiitiin sadarkaa tokkoffaadhaan xumuruudha. Kanaaf manni murtii aadaa keenyaatis yeroo hafe keessatti sadarkaa tokkoffaadhaan xumuruu akka qabnu hojiiwwan ammaasitti kallattii walii keenye kan hojiirra oolchaa fayyadamummaa uummata keenyaa haa mirkaneessinuun jedhaa. An walumaa galatti pirezidaantonni mana murtiitiis kutaa magaalaa sadarkaa kutaa magaalaas jirtan sadarkaa magaalaas waajjirri aadaaf turizimii qaamni hojii kana milkeessuu keessatti gahee qabdan hundumti keessan qindoominaan hojjechaa waan turtaniif maqaa koo fi maqaa bulchiinsa magaalaa Adaamaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Galatoomaa bulchaa aadaa caffee egaa galmi kun kan isaaniiti sagantaa kana olaantummaadhaan fudhatanii kan keessummeessaa jira warra caffee qee warra caffee jirra caffeen nagayaa caffeen gammachuu caffeen banaanina caffeen waloomaaf tokkummaadha warra caffee dura jedhii amee kennaafi kongiraajuleeshinii. Warra boole fayyada fayyada naaf eegale.